Harka fuunee kabajamtoota chaanalii keenya akkam jirtu kun Finfinnee Multimedia. Finfinnee Multimedia egaa har'as sagantaa iyyaafannoo isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa iyyaafannoo keenya har'aatiin ammoo nama guddaa hayyuu biyyaaf sabaaf oolmaa guddaa oolan ammas gara fuulduraatti hojii isaanii kanatti fufanii oolmaa kana nuu oolaa jiranii iyyaafanne eessa jirtu jennee qe'ee isaaniitti argamnee jirra. Egaa isaanii waliin turtii inni taasisnaa isinis bakka jirtan maratti nu duukaa turaa isiniin jenna. Obbo Tafarraa mana keessanitti waan nu simattanii fi guddaa galatoomaa. Isinis galatoomaa isinan galatoomaa. Ayyee mee egaa daawwattoota keenyaa wajjin wal baruuf egaa baay'een namaa isin beekuu danda'a. Haguma isin beekummoo baay'een namaas isin beekuu dhiisuu danda'a. Sanaaf mee daawwattoota keenyaa wajjin wal baraa. Obbo Tafarraan eenyu? Maqaan koo Tafarraa Ta'eeraa Ciibsaan jedhama. Ta'eeraa Ciibsaa abbaa koo waan hin jaaladhuufan ciibsaa itti naa dabalaa jechaa san ture. Tafarraa Ta'eeraa Ciibsaati maqaan koo. Kanaaf maqaa guutuu yoo isin waaman jaallattu jira. Abbaa koo Ta'eeraa Ciibsaa waan beekameef Ta'eeraa Ciibsaa jechuu kana naa kaasan nan jaalladha. Kanaaf anillee irra deebi'ee dogoggora koo sirreeffadhu. Obbo Tafarraa qofan jedhe. Ta'eeraa Ciibsaa. Hayyee egaa daawwattoota keenya akkuma isaan jedhanii mana obbo yookiin immoo barsiisaa Tafarraa Ta'eeraa Ciibsaatti argamnee jirra. Sirreeffadhe. Egaa obbo Tafarraa waa'ee keessan waa'ee hedduu kaasuu dandeenya. Egaa har'a waan xiqqoo qofa irratti haasa'uu barbaanna. Isin barsiisaa keessumattuu barsiisaa afaanii. Ogummaan keessan jalqabaa maal ture? Mee maal barattanii isa jedhu irraa haasofnu? Bakka dhaladhee aanaa Lisoo aanaa Cittuu jedhama. Iddoon dhaladhe tokko waldaa ganda qotee bulaa Sunqulleef Qaaqii jedhamutti dhaladhe. Walisootti baradhe hanga kutaa 8. Egaa abbaan koo inni nama na jaaladhu kuni mucaan koo Finfinneetti barata jedhee as na fideen Faasil Kaxaqaalaa huለተኛ ደረጃ jedhamee waamamu sanatti hanga 12tti fixee baradhe. Achi accountingii waa'ee herregaa kana baradhe commercial schoolitti. Hojiin koo waanuma akka University Finfinnee School of Commerce na accountantii ture. Egaa haa ta'u malee waa'ee saba kooti waa'ee eenyummaa kooti ijoollummaa kooti qabeenya keessa jira. Manni Oromoo sabni Oromoo kan jedhamu kun egaa yeroo dargiitu hambise malee jecha namatti hin tolle kan kaasuun barbaanne tokko nuun jedhu ittiin nu abaaru maali kun maali Oromoo boonaa sabboonaan kun kan jedhu irraa kaasee ijoollummaa kooti barataa ta'ee Walisootti na keessa galee. Kanaaf egaa akkamitti afaan Oromoo calqabe bara 18 maannoo 1985 irratti afaan Oromoo barsiisuu kan jalqabe. As Finfinnee keessatti. Egaa dursee as hin turre naannoo Finfinnee hin turre inni gara fuulduraatti seenaatu na kaasa. Seenaa koo warri barreessanis barreeffamuu qaban jedhan Dr. Mokonnin itti gaafatamaan Yuunivarsiitii Walisoo kaampaasii Walisoo seenaan keessan barreeffama jedhanii achitti biirootti na waamanii na haasofsiisaniiru. Seenaan koo gara duubaatti hojjetanii waan guddaatu jira. Isaa gara fuulduraatti barreeffama. Hangasitti egaa akkamitti seenaan keessan inni Finfinnee dhufanii afaan Oromoo barsiisuu dura jiru. Bu'aa guddaatu bu'e. Wareegama guddaatu wareegame. Kanaaf egaa bar tokko ka'a. Ammasitti waa'ee afaanii kananii sitti hima. Mee maaltu isin kakaase isiniin egaa seenaa isa sana hin kaasnu jettaniittu yookiin yeroo ka'u qabaataa jettanii jettaniittu? Hayyee rakkina hin qabu sana seenaa na kaasu yookiin guyyaa na kaasu. Deeman bira darbaanis. Inni kan biraa garuu isin as deebitanii ogummaan keessan illee kunoo herrega kan isin barattan yookiin immoo akkaawuntaantii turtanii sanarraas gara afaanitti as ce'u afaan barsiisuu kana sanuma magaalaa Finfinneetti
bara 1984 shanirraa jalqabe maaltu isin kakaase? Waa'ee saba keenyaa, waa'ee uummata keenyaa akkuma duraan dubbadhu keessa jira. Uummanni Oromoo afaan bal'aa qaba, seenaa bal'aa qaba, ittiin dubbachuu qaba, ittiin barreessuu qaba, ittiin qaanaa kan ture sun kan jedhamu qubaa koosin to'anni bakka ture sanatti irratti haasa'amneera. Hojiirra ooluu qaba laatinii. Laatinii kan jedhamu kun bara 1974 akka lakkoofsa Awurooppaatti biyyattii kana kan seene karaa biyya bahaa fi lixaa Hararii fi Wallagga kan seene 74 inni nama barsiisaa jiru harka koo seene harka koo gale 74 jechuun akka lakkoofsa Habashaatti bara 1966 jechuudha. Durattumaa qabee waa'ee afaan keenyaa irratti qabsaa'aa turan abbootiin keenya. Fakkeenyuun fudhanni kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu, Ilimuu Qilxuu, Maammoo Mazambiree warri jedhaman baay'eetu jira hundaagaa maqaa dha'u. Uummanni sabni Oromoo aadaa afaan isaatii qaba, seenaa mataa isaatii qaba, amantii mataa isaatii qaba waaqeffannaa kan jedhamu. Kanaafuu kun hojiirra ooluu qaba kan jedhaman isaan warraan fudhe malee warruma wareegaman warrum du'an irraan fudhe malee keessii koo keessaa baasee miti kan nama qabsaa'ee irra jiru. Kanan tola barsiisus. Waggaa 29 kana birrii 12 barsiisee bakka falchaarras maaliifin qabsoodha. Namootiin baay'een dhiigni isaanii gannatni lafee isaanii caccabeera. Amma nachi barreessee barreeffama ani barreessu dhiigaan. Afaan kun kanas ga'e abaacaa kan jedhu dhiigaanii jedhanii barsiisonni kitaaba barreessan kennaanaaf kennanii. Suuraa keessan kaasanii BBC irraa fudhatan. BBC irraa fudhataniiti kana kennaanaaf kennan. Kanani barreeffame dhiiga. Halluu diimaatu. Halluu diimaa kanaanii kana dhiigaani barreeffame dhiigaani hojjechaa jirtu naan jedhanii kennaanaaf kennan. Kenoo sama mul'atu kan. Egaa walumaa galanta laku. Afaan keenya har'a kana hojiirra oolee na gammachiisaa jiru. Uummanni Oromoo ittiin barachuu qaban jedhamee ittiin dubbachuu qabamu jedhanii laatinii ta'a jennee kan jenne qabsoon as ga'e. Laatiniin malee kan adeemu bifa adda addaatiin ammallee nan barsiisa qubee saabaa wajjin hin adeemu afaan keenya. Maala ta'u jedhan isaan yeroo sin laatinii jettanii maala ta'u jedhamaa ture yeroo. Afaan Oromoo ta'ee saabaa ta'uu qaba warri jedhan jiru qubee saabaa wajjin hin adeemu. Afaan Oromoo saabaan Amaariffaa. Amaariffaadha. Laatiniidhaan malee saabaan hin adeemu ammumaa sitti himuu hin danda'a sababa adda addaa waan hin adeemne. Meeshaa kaasuu dandeenye gaariidha. Maaliif nama amansiisuu illee danda'a. Gaariidha. Mee waa tokko naa barreessi asirratti qoore jedhe. Qoore. Afaan Oromootiin qoore jedhe. Qoore. Qoore jechuun bokkaan roobe tokko qoore jechuudha. Gogee caame jechuudha. Qoore. Qoree jedhime qoree jechuun isa nama waraanu. Qorre jedhime har'a guyyaan hin qorraa qorre. Ati eessaa dhufte intala eenyuuti jedhe qore jedhime qore gaafate. Qorate gaafate. Qore. Mee kana Amaariffannaa barreesse qubee isaa baate. Tokkuma ta'a. Danda'amu kun akka fakkeenyaatiif malee baay'eetu jira. Amaariffaan tokkuma ta'a. Tokkuma waan godhu. Oromoodhaan jecha afur. Hiika garaagaraa kan qabu. Kun fakkeenya malee hin danda'amu. Laatinii kushitik warra ta'eedha. Kushitik yeroo hin jedhu duratti bara Haile Sillaasee nuti hin baranna. Semitik, kushitik, naayiluutik, omitik jenneeti kan baranna. Warri kushitik ta'an Oromoo saba uummata Oromoo, Adiyya, Sumaalee, Affaar. Jara kanaaf laatinii malee saabaan hin ta'u har'allee itti fayyadamaa jiru. Jarri nama maqaa dha'e. Kanaaf kuni dhiigaan as ga'e akkuma sanarratti warri kitaaba maxxansannaaf kennan kanatu na keessa jira qabsoodha. Kanaaf sana kaayyoo jaallanii bakkaan ga'uun qaba jettaniitu kan isin qabdanii jechuudha. Lafeen namaa caccabe kan du'an jiru warri harkaa fuudhe
anu fuulduratti nama gootii baay'eetu wareegame ani immoo amman duroonan gaa jedhee yaadne asumatti cuubeen na waraanan hin balbala irratti na eegan boodarra kaasuun dandeenya gaarii dhagaa mata duree mataa isaa kanaaf egaa dhiiga abbootii keenyaa dhangala'ee lafeen abbootii keenyaa caccabee kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu fakkaatan jedhaniiti kanas ga'e ani immoo yoonan gaa kan jedhu tokko amantiin qabu anis boruun du'a jedheetu nutti fufee yeroo har'a geessan har'a ga'e kennu waggaa 29 gara 30 barsiisaa Tafarraa eessatti barsiisu namni fakkeenyaaf dhufee barachuu barbaade eessatti dhufee barata ani waggaa 29ffaa keessan jira gara 30tti ce'uuf Baalchaa Abbaa Nafsoo mana barumsaa high schoolidha Miilikittis waggaa 15 barsiise ammas na gaafachaa jiru lakkaattan dhaabee sababa dhibee kanaa kan ka'e achittis akka dhaabbataatti kooronaaf jettanii dhaabdan ammatti deebi'uuf jechuudha egaa na gaafachaa jiru mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Minilik Baalchaa Abbaa Nafsoo sanaan dura mana barumsaa baay'ee irra naannee barsiise kolfee qaraaniyu Barji Faransaay Lagaasiyoon kanan dana naannee barsiiseera addis katamaa kanallee gaarii dhagaa namni dhufee baratu isin biratti maal barata barreessuudha moo dubbisuudha moo dubbachuudha moo maalidha qabiyyeen barnoota keessan egaa afaan kun akkuma sila dubbadde biyyattii kana kan seene 74 akkuma jedhee barreessuudhaaf seera mataa isaatii qaba tokko hanga 7 isa kitaaba lammaxxansaa jedhee barreeffama isaa qopheesse barbaachisa barnootaa jechuudha isa sitti agarsiisuu nan danda'asuma jira tokkoffaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa jedhameetu hanga 7tti lafa kaa'ame seera kanaan ala barreessuun hin danda'amu namootni afaan Oromoo beekanis seera kana wallaaluurraan kan ka'e dogoggora baay'ee hojjetamaa jira naan karaarra deemu nan argaa barreeffama qubeen tokko jecha tokkotti yoo darbite jechicha sana ni jijjiira amma fakkeenyaaf mana murtii jalaan jedhaa jedhee sirfi diree jechuudha dabliin 2 yookaan konsonantiin 2 yoo ta'e jallaa ta'a mana murtii jallaa jedhanii yeroo barreessantu jira balaa konkolaataan balaa qaqqabsiisee jedha jedhanii yoo dablii yookaan konsonantiin 2 ta'e ballaa ta'a dubbifamaa kanaaf konkolaataan balaa qaqqabsiisee jechaa jiru balaa qaqqabsiisee hiikatu akka malee ta'a jechuudha jecha seerawwan kana wallaaluurraan kan ka'e afaan keenya balleessaa jiru yeroo tokko eenyutti konferensii Wallagga Yuunivarsiitii maqaa Hayilee Fiidaatiin PhD digrii naayuu jedhan achitti argame Dr. Profeesarii sadii talaa dhufe beekaati jarri kun kan balleessanii jedhanii akkanaan ilaalutti beekaatoo hin ta'in wallaalumaarraan kan ka'e kan balleessu kun Oromoo afaan dubbata malee barreessuu hin danda'u innumti beekuyyuu namti seera barachuu qaba dursee sananii goottaa yaadala Oromoo baradhaa qulqulleessa afaan Oromootiin barreessa warri sin baratiin warri Oromoo hin taanes ilaalaa afaan Oromoo bal'ina afaan Oromoo jechi tokko muggoo tokko 2 3 4 of keessaa qaba kana sirriitti hundaa'aati hubadhaa amma fakkeenyaaf huccuu wayyaa kafana uffata yoo jenne uffatuma jechuudha maal jedhu Oromoon kuni kan Wallaggaati kuni kan Shawaati kuni kan Haraa kan Baalee jedhee saba ilmaan haadha tokkoof abbaa tokko Oromoo jechuun maqaa namaati Oromtichi kun ijoollee 2 qaba Booranaaf Baarentummaa Booranni hangafaati isaantu babal'atee har'a miliyoonii 50 ol nuti Wallaggas ta'u Baalees ta'u Arsiis yoo ta'e ilmaan haadha tokko abbaa tokkooti nuti isas waliin qoodiina huccuu kan jedhamu kan Shawaati wayyaa kan jedhamu kan Baalee kan Harar jedhaniitu muggoo jedhanii dubbachuu dhiisanii kan kalee kan beluu jedhanii waan baasaniif dogoggora kan of qajeelchaa jechaa jira kan akkamitti asirreessanirra
Kana dursanii seenaa isaanii haa baratanii Oromoon maqaa namaatii Oromtichi kun ijoollee lama qaba Booranaaf Baarentummaadha nuti obbolaadha jechuu qabu malee kuni kan Harar kuni kan Baale isaa fide qobaasa Wallaggaa isaa fide qobaasa afaan Oromooti hundisa kanaaf kanarratti of qajeelchuu qabu. Kanaaf jechuun kunniinillee hiikaa tokko qabaatanii obbolaadha malee moggoodha malee moggoo jechuun wal fakkaata. Gaarii dhagaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan Finfinnee Maltiimiidiyaadha sagantaan immoo sagantaa iyyaaffannooti. Sagantaa iyyaafannoo keenya har'aan egaa nama cimaa barsiisaa Tafarraa Tayeeraa Ciibsaa isiniif qabannee haasaa taasisaa jirra saanduqa ammas nu waliin turaa isiniin jenna. Kanneen chaanalii keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii nuuf ta'uu dandeessu nu duukaa tura. Itti aanseemee barsiisaa yookiin obbo Tafarraa namoota akkamitti barata sin biratti daa'imman immoo ani yoon dhufee barachuu nan danda'a. Kuni baay'ee kan nama ajabaayisu hin beeku namootiin abbootii seeraa biratti dhufanii namni baay'ee baratanii abukaatoo baay'een baratanii barsiisonni baay'ee baratu barattoonni yuunivarsiitii hin baratu waldaa dargaggootaa akka ciman illee kan taasise ana badhaasa naaf kennan ambaasaadara jedhan as jira boodan argitu ambaasaadara afaaniif aadaa obbo Tafarraan jedhanii itti gaafatamaadhuma aangoo qabonnaa sana egaa maqaan harkaa bade malee naannoo Oromiyaa irraan fudde kanaaf nama akkamiitu barata yoo naan jette kana deebisuudhaaf walumaa gala injiinaroota dooktaroota barsiisota abbootii seeraa abukaatoo jara kanatu barata malee ijoolleedhaa miti. Namni achi barachuudhaaf amma Finfinnee asuma ilaaluu dandeessaa maqaa isaanii kolfee eenyuudhaa dhufu seemmisiidhaa dhufu Faransaay Lagaasiyoonii dhufu Boolee dhufu namootiin kun akka carraa kanarratti siyaffee eebba isaanii gaaf caamsaa bultii 14 irratti naaf argamta in argita jarati warra nan barsiisu ijoolleedhaa miti kan nan barsiisu namooti akkasiiti. Namooti ogummaa garaa irra jiran afaan Oromoo barreessuu dubbisuu irratti fooyyeffachuu yookiin barachuu kan barbaadan mara jechuudha. Yoom immoo baratu sa'aatii akkamiiti sa'aatiin barnootaa keessan? Walumaa gala Baalchaa Abbaa Nafsoo ani 10 qabee jira. 10 qixxee nan gala amma sa'aatii 12 qixxee akkana nan tura. Wixata facaasaa fi roobii kamsa warra boodattafan irra deebi'anii akka baratanan taasisa. Seera tokko hanga 7 kan jedhamtu jira isa adda barataniin booda hirmaata afaanii kan jedhan jira. Giraamar kan jedhan. Hirmaanni afaanii kun inni dubbannuu fi inni barreessinu seera mataa isaatii qaba. Isan barsiisa. Fakkeenyaaf irraa konkolaataan xalaan Finfinnee irraa anaaf dhufe jechuu fi Finfinnee irra dhufe jechuun tokko miti. Kana seerri ittiin barreessan innaa dubban seera mataa isaa waan qabuuf warra amma akkanatti maqaa isaanii dhahee jedhe kun barreeffama irratti akka of cimsaniif barsiisota soota akka sirriitti of qajeelchan seera mataa isaatii qaba isas kitaaba qopheessee isa barata seera tokko amma 7 barreessuudha sanaan booda naa dubbatu innaa calaa barreeffama seera mataa isaatii kanaaf yoom baratu isa jedhu. Yoom baratu kan jedhamudha. Sa'aatii 10 qixxee ani 10 qabee man jira Baalchaa Abbaa Nafsoo 10 qixxee calqabu amma hanga 12 qixxee ittiin baratu. Dhaqanii falakka hanga sa'aatii 12 falakka. Hanga tokkotti wixata facaasaa roobii kamsa. Jimaata qofa hin jiru. Jimaata amma calqaba. Sababa dhibeetiif malee jimaata sa'aatii 9 qabee xinnaaf guddaa sa'a booda. Jimaata xiqqaaf guddaa sa'a booda sa'a 7 jalqabee 8 jalqabee hanga 9. Sa'aatii akkasii fi bakka akkasitti baratu jechuudha. Suni guyyaadha.
Mee namoonni dhufanii baratan kun kaffaltii kaffalu moo isin maalirraa argattu isa sanarraa? Dhugaa ta'uudhaaf natu dide malee isaan kaffalla jedhu. Tokko yeroo tokko kan inni yaadadhu qarshii 12 qofa kaffalta jennaan ani minda 20 nyaadha jedhanii akkamittaan kana kanfala? Hayi nama barbaaddee kenni kuni karoora kooti kaayyoo kooti afaan kanarratti dabalatan kennu garuu kennaa adda addaa naaf kennu karaa barsiisota kootis karaa kaanis wayyaa maal kana naaf kennu isa naaf fudha sanammoo fudhoon jedhe akkatti bareedeen mul'atu. Kennaa jaalalaati jechuudha. Malee kaffaltiin mana barumsaatiif birrii qarshii 12 qofa kaffala. qarshii 12 isiniif kaffalu mana barumsichaaf kaffalu. Ishiin maal qabdi maqaan koo abbaa bunaan jedhama abbaa bunaan jedhama buna biran darbitu. Buna dhuguu jaalladha. Abbaa bunaan naan jedhu maqaa baay'ee qaba. Maqaa koo gaasmattuu ol si ibsuu barbaade buna baay'ee waan hin jaalladhuuf abbaa bunaa naan jedhu. Barattoota keessatti. Namooti hundi jaalala uummataa nan qabani kun immoo kennaa guddaadha. Innaa abbaa bunaa jedhu abbaa seenaa jedhu abbaa bunaa abbaa gammachiis jedhu ambaasaader jedhu abbaa biyyaa jedhu kun hunduu maqaa kooti garuu kan sirriin baratamee hojiirra oole abbaan afsoo jedhu innis wayii of keessaa qaba. Bakka inni seenaa mataa isaatii qaba. Maqaa kun hunduu maqaa kooti. Garuu baay'inaan namni kan ittiin na waamu abbaa bunaati isaan na waama. Egaa amma kan argaa jirutti yookiin akka sinnatti hintanitti birrii 12 kaffala namni tokko barachuudha. Hammam fa'aa barsiistu takka daree keessatti hammam ijoollee yookiin barattoota meeqa barsiistu? Kanarratti kan baay'ee si ajabaayisu hin galmaa'u 40 50 30 warri dhiisanis jiru dhiisanii deeman namni tokko yoo hafe nama sanan barsiisa kaayyoodha. Galmaa'ee humni barbaade galmaa'ee kan hafe tokkitti iyyuu taanaan ni barsiisu. Tokkitti minilikkitti yeroo tokko nama 3 barsiisa. 3 barsiisee illee yeroo ammaa yeroo waggaatti na gaafatu baga geessan jedhu waan guddaa isin jechuu abbaa keenya jedhu namni baay'ee miti jettanii nu dhiisu kaayyoodha. Nama maal jedhe yeroo tokko itti gaafatamaan minilik hoogganaan daariktee namni baay'ee miti nama 3-4 fa'aa barsiisu jennaan mee koottoo hin sitti maan jedhe nama 4 barsiisa jechuun namni tokko nama 10tti yoo naa hime 40 barsiise jechuudha ergaa kun haa dabarsu mani baay'ina nama daldalaa yookaan dantaa barbaadee miti ani nama tokko nan barsiisa jedhee dubbadheera gaamma kana jechuun haalan barbaade baay'inaa miti garuu amma 30 40 barattu 50 yeroo ammamiif baratanii xumuramu? Kanarratti gaaffii gaariidha. Isa namni jedhu kana iddoo fiqqisiiseen booda seena isaa warra afaan hin beeknes jiru Oromoo hin taane saba biraas nu hin barsiisu Oromoo hin baratan jedhee jiru. Keessumaa immoo Oromoo ta'anii warra afaan hin beekan maqaa isaanii innaan ilaalu gammachiis jedha maqaa akaakayyoo hin naqe tolasaa jedha maqaa akaakayyoo hin naqe hin beekan maali ijoollee maatii keenyatu akkasii godhee jedhu egaa walumaa galatti yooni eenyu jedhee itti eebbifaman booda guyyaa kabsii torbee keessa akka irratti shaakalan taasisa kaan akka dubbatan akka barreessan irratti shaakalchisa. Kanaafuu walumaa galatti hagam fudhate jechuudha leenji'anii bahanii waraqaa isaanii sassatan hammam baratu hammam leenji'u. Egaa manitti fufanii amma tokko fooyyessu deebi'anii isaanii amma baratan baatii 3 hanga 4ti. Namni dhufee galmaa'ee baatii 3 hanga 4. Hanga 4. Sirriitti baratee xumuruudha. Barreessuu sirriitti danda'a. Egaa dubbisuus hin danda'a. Rakkinni isaanii barreessuu irratti dogoggoru qubee tokko dogoggoru qubeen tokko immoo hiika mataa isaa qaba. Biyya balleessiti. Biyya balleessiti
balleessuu biyya balleessuu ton ta'in afaan sana jijjiir afaanicha jijjiir balaa kan jedhamu ballaadha Yaada kan taanetti beekamu. akka hin taane konkolaataan balaa qaqqabsiisan jedhe konkolaataan balaa qaqqabsiisa jedhe mana murtii jalaa jedhe mana murtii jalaa jedhe bu'aa dubbaatan jedhe bu'aatan dhaqee yakkaa jedhe egaa ilaali qubeento huccuu aadaa jedhe huccuu aadaa jedhe waan fuula afaan beekanii fi miti sirna isaa seeraan barachuu dirqama. Tole egaa barsiisaa. Mee ammas nama 40 nama 3 taatu birrii 12 kaffalchiisaa barsiistu leenjistanii baastu jettee. Akkan arge kanatti kunoo akka daawwattoonni keenyas argaa jiranitti jireenyi keessan kana fakkaataa manni isin keessa jiraattan illee kana fakkaataa isin immoo waggaa hedduuf natti fakkaata kan barsiistan. Waggaa meeqa isin ta'e? Gara baranaa waggaa 29 gara 30 ce'uufanade. Waggaa 29 ce'uuf deemtu bara. Egaa waggaa amma kana guutuu aarsaa hangasii kaffalaa turtanii biyyaaf sabaaf oolmaa akkasii oolaa turtaniit jireenyi keessan immoo kana fakkaata. Tokkoon qarshicha kaffaltiisaa oliin kaasuun kanumaan malee barsiisuu jettan. Kan lammataan immoo namni dhufee isin biratti baratu immoo nama ogeessa garaagaraati yookiin ogummaa garaagaraa qabanii akka jettan kunoo silallee ani miindaan kiyya 20,000 akkamittiin birrii 12 siif kaffalanaan jedhee baa jettan. Kanas deebi'anii dhufanii jireenya keessan kana ilaalanii jiran jiru. Mana koo kana walumaa gala miidiyaanii ni ilaallee jiru jedhee yaadu. Namoota dhuunfaa barsiistan. Warri nan barsiise miidiyaa kana dhufanii suma ilaalu darbaniis immoo ayyaana waggaa naa dhufee na barbaadanii bakka hin jirutti waan ayyaana waggaa sanaaf kennu kennaa nan fudha jedhee barsiisuu irratti kaayyoodhan jedhe malee. Egaa jaalala kanarratti kanani uummata koo galateeffadhu jaalala uummata kootii nan qaba kun kennaa waaqaati uummanni koo na jaalata akka malee sabni koo na jaalata akka malee egaa gaaffii kee deebisuuf mana kana keessa jiraatta kan naan jettu ibsaalleen qaba manni keessan argeera barana naa jijjiirani duraani yaada manaas hin qabu mucaas hin qabu kanan jedhe mucaa waajjira maqaa ishiitiin ture amma barana maqaa kootti deebisanii galfachuu nan danda'a. Ani uumaa kootiin qabee waa tokkoon intala koo mataa kootiif dhimma hin qabu. Rakkadhee beela'ee dhabe uummanni koo qofa rakkatiin hin jedha. Sabni uummata kootii uummata koo jechuun wayyaa kootii uummata koo jechuun kafana kootii uummata koo jechuun qaama kootii. Uummanni koo rakkatiin, uummanni koo beela'iin, uummanni koo hin du'iin, isaan yaadaa bula malee harkaan ciisee, ani ofii kootii asan ciisa, ofii kootii asan taa'a kan jedhu uumama keessa hin jiru. Kanatti aansee waa'ee waan inni dubbadhu tokko jira. Koloneelii Alamuu Qixxeessaa Maccaaf Tuulama akkuma barsiisuu calqabeetti na waamanii isaan itoo hin ta'in achitti eebbisiifne nama waa'ee isaaniin qaqqabatanii lubbuun koloneelii qaqqabatanii 85 kana keessa tagwaaradii achitti nama waa'ee kotti hin beeku na waamanii of bukkee na teessisanii mataa koo na sukkuumanii mucaa koo naa jiraadhu waaqayyoon si haa jiraachisu naan jedhanii gaafasuma waan dubbatan tokkotu jira bishaantu yaa'aa jedhan bishaan yaa'u kanatti namichi gadi jedhee asaasee bishaan wayyaa maal asaaftaa jedhanitti himnaan kan yaa'u haa dhaga'u dhaga'ee immoo haa darbu yaalmaan koo amma dulloome na harkaa fuudhaa jedhanii dubbatanii gaafuma koloneel Alamuu Qixxeessaa gaafuma kana dubbatan ani bukkeen isaanii taa'in akkatti afaan isaanii keessa ilaala yaa uummata Oromoo yaa saba koo jedhan mee wal funfadhaa walitti urgooftu mee wal hammadhaa walitti ho'itu sammuu koo keessa jira kuniidha ammas yoo ta'e saba koo wayyaa kooti sabni koo kafana kooti
sabni koo qabeenya kooti sana kan na keessa jiru malee ofii kooti viillaa keessa taa'ee fooqii 5 keessa taa'ee sabni koo rakkatee yoo jedhe asum taa'uun jaaladha wajjinumaan rakkadha irraa ka'ee buqqa'ee lafti isaa irraa fudhatame waan baay'een irra ga'e jechumanna asum taa'uu wayya jedhee yeroo baay'ee dubbadheera malee ani gubbaa fooqirra taa'ee summa qabeenya uummata koo isa uffata kooti kanaaf waaqayyoonis egaa hin beeku kennaa cimaa naa kenne intala koo waggaa 20 olani mana yaalaa hin beeku kana nyaadhu daabboodha akaawwiin jaaladha asuma nyaadha quuma hin jiraadha kitaaba kana nan dubbisaa nan barreessa akkuma achi tuulamee argite kanatti miila kootinanii xooxxoo deema intala koo asii kaatan miila kootinanii addisuu gabayaa kan jedhan deema laga xaafoo laga daadhii jedhanan ceete dadhabu bakki amman hin jirru kun almost ጦር ኃይሎች tokkun sagaaduun beeka hizbiin kan innan karaa deemu na argu akaawwii koo bitattee innan nyaachaa deemu tokkun dadhabus fidhataniitu jechuudha tokkun dadhabu buna dhugaan deemu nan jaalla bakka bunni jirutti seeneen buna koo dhuga tan fufa deemsa in dadhabus deemee waaqa koo yaa waaqa tooti galata keenyadha waan akkasii kanaaf miilaan deemullee baay'ee jaallatu baay'ee jaalli in dadhabus kuni hojii waaqaati egaa kuni kennaa waaqaati dhibeen beeku dhibee kan jedhamu maa tokko mana yaalaas dhaqee hin beeku dhibees hin beeku kan mana yaalaallee tolaan akkamattu jedhanii naa fidanii kennan warri ganda keessaa ani barsiise anoo nan dhukkubu maal naa godha fudhaa deemaan jedhee ammayyuu dhibee sinirraa qaba gaarii dhagaa waan baay'ee waan garaa nama nyaatu akkasumas immoo waan lubbuu yookiin miira namaa to'achuu danda'udha haasaan keessanii mee barsiisaan yookiin obbo Tafarraan kaayyoon ka'eef galmaan gaadheera yookiin itti milkaa'eera jettanii yaaddu maaliin bartan yookiin amma yeroo tokko wayni sitti meesaa irraa ka'eeni mucayyoo tokko afaan keenya afaan boonsaa harri Afrikaa kana keessatti sadarkaa lammaffaatti argama Hausaa kan jedhamu Naayijeeriyaa keessatti uummanni bal'inaan kan haasa'u isa yoo ta'u keenya sadarkaa lammaffaadha harri Afrikaa afaan nama boonsu malee afaan nama qaanessu miti ittiin dubbadha ittiin haasa'a guddisaa jedheen barsiisee eenyuu dhaqee gara lakkoofsa 3 naannaa sanaan atoobisii keessa ta'ee toon deemu obbo Tafarraan qamaxuu jette maal intala koo hin taa'anii jennaan ishii Amaariffaan lameen jette naa galee akka saalfatte atoobisii keessa teessee afaan Oromoo haasa'u saalfatte maamigaa kun ture saddeeta ija intala koo eessaa dhuftaan jedhaan sagalee ol qabee akka konkolaachisaa dhaga'utti odasii wada piyaassaa naan jette maal nagama intala koo jedhaan naa galee yoona guddaa illee jette waliin buune baalchaa fuulduratti hospitaala buuneeti obbo Tafarraa akkam jirtu jette afaan Oromiffaan እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ የሌተን ከአይ bukkee deebi isinimmoo dabaree keessatti lafa akkanatti saalfatan magaala Finfinnee keessa yeroo ammaa kan uummata afaan Oromoo haasa'u maal jedheen sitti keessumaa dargaggoon ammaa yuunivarsiitii yeroo seenan Aratkiilootti innaan barsiisu duuba isaanii dhaqee dhaggeeffata afaan Oromoon dubbatu meenyuunis baasii keessatti atoobisii keessatti innaa deeman afaan Oromoon dubbatama kuni baay'ee na gammachiisa kana qofaas miti kanan dhagaa jiru amma kutaa magaalli eenyullee natti naasofsiisanii maqaa isaanii hin qabanne malee gargaarsi sii taasifama jechaa jiru eenyuu itti gaafatamtoonni afaanii karaa Finfinneetiin itti gaafatamtoonni kutaa magaalarraa didataarraa eenyutti barreessanii 6 kiiloo sirriitti na koosomsiisanii maqaa isaanii dha'uu barbaachisaadha yoo dhuftanis rakkina qabu kanaaf baay'een isaan galateeffadha
maqaa isaanii asitti qabadhe gargaarsi siif taasifama kan jechaa jiranii. Dhugaa sa'uudhaaf obbo Zalaalam Mulaatu gamoo lammaffaa keessa sirriitti haasofsiisanii obbo Admaasuu Dachaasaa isaanillee hin arganne baanii gaggeessanii akka aangoo namaa qabutti bu'aa isin buuftan wareegama isin wareegamtan miidiyaa irraa isa argine waan eenyu ta'eef kinoo amma hojii irra oolu waaqa galateeffatu jedhanii obbo Zalaalam maanna obbo Zalaalam naan jedhanii kabaja guddaadhaaf kennanii ta'aniitu akka na gaggeessan taasisaniin booda kuni kan gijibaa jedhanii birrii 500 kennu ani na gargaara gara fuulduraatti mindaan qabu mana cimsullee kunoo koottaa ilaalaati kondiishinaris naaf kenna jechuudhaan naqee gara fuulduraatti jedhanii abdii guddaa naaf kenna. Egaa hojiirra oole hojiin isin hojjettan mana barumsa 4 banamee kennamaa jira maqaa Taaddasaa Birruu ilma qilxuu waan akkanaati. Waaqoo guutuuti maqaa kun guddaadha. Isa qofaas itoo hin ta'in magaalaa Finfinnee keessa ittiin baratamaa jira baay'inaan jedhan. Manni barnootaa magaalaa Finfinnee keessa jiran barumsa afaan Oromoo akka barnoota tokkotti jalqabanii. Baalchaa barnoota barsiisullee waan akkasii calqabeera. Egaa kuni anaaf bu'aa tokko. Kanan irratti fuudhee waraaname. Qubeenyaa Tafarraa Wadmaal. Isaa sofamee wanti isin mudate bu'aa bahii hin dhabamu silas. Barsiisa. Bareeda. Barsiisiin 85 calqabee baruma 85 namichi karaa Wallaggaa dhufti tokko afaan keenya laatinii jedhee fide biyya Itoophiyaa diiguuf hin barsiiftu naan jedhan Baalchaa dhumatti dhakaa darbatu. Yoomi gaafa? 86 keessa. Hin barsiisu. Dhaab hin barsiisu uumaan barsiisu. Yeroos jechuun egaa imaammatuma barnootaa keessattuu mootummaan kun qubee barsiisuu jalqabe. Anis immoo haala seera qabeessaan dagaagina aadaaf afaan Oromoo jedhamee kan dhaabanii isaan jalas oolee Dr. Sanbatoo Bulchaa kan jedhanii karaa isaaniitiin duraan karaa isaanii hin taane warri waliin calqabanii na waaman hin dhaaban. Ani hin dhaabu jedheetan isaan booda na waamanii Dr. Sanbatoon innaa sana aadaaf dagaagina afaan Oromoo jedhamu Ameerikaan baasee fuuldura ture. Iddoo amma OBN hin jiru. Koreen keenya jala ta'eeti barsiis jedhanii naa eeyyama. Eeyyamaa nan barsiisa. Eeyyama seera qabeessa ta'e. Garuu uummanni naannoo qoshalabboota natti erganii karaan naan deemu qubee qubeenyaa Tafarraa Wadmaal qubee. Egaa kana qoshalabboota kan natti erge namooti duuba isaanii jirutu jira jechuudha. Cubeenis na waraanan kinoo asumatti dhaabiin dhaabu. Barsiisuu dhiisi jedhanii? Barsiiftuu afaan Oromoo jettee. Manatti dhufanitti waraanan? Kan biraa 90 keessaa 93 ta'a dhaabni ODD asii ka'anii Adaamaatti akka galan taasifaman. Oppidiyoon. Dhaaduu. Oppidiyoon. Yeroo sana immoo guddaan deemte jarittiin asii jara kee wajjin deemasi. Afaan kuni Addis Ababaadha. Finfinnee jettanii jiru asii deemuu qabda. Galaa Adaamaatti saanduqaa jedhanii? Isin isaaniif waan barsiistan se'an? Taa'uun jiisu nyaachiisa jedhee warrootiin kana beekan illee gaafa eebbaa hin argita. Magaa warri ba'an marsaa tokkoffaa, marsaa lammaffaa warra baratan amma marsaa 76ffaa keessan jira. Inni argita gaaf sana kana jalaa namni seefan bilbila. Egaa dhaabeen dhaabu itoo jedhanuu 97 waa tokko uumame. Dhaabni 3 Qassadammanaa kan jedhamu, Maadii kan jedhamu, Lidatu
isa wajjini kan akka Dr. Professor Bayyanaa Fa'is dugda isaanii jiru isaan kun sadeen qindooyima jedhan qinijjiit kan jedhan qindooyima gaafa jedhan ibidda boba'essan ibiddi boba'e mootummaan yeroo sanaa yaadik waan qabatu waan gadhiisu wallaa biyya abbaa qabdii koottaa deebi'aa jedhamanii warra asii ari'amuun Adaamaatti galan 87 akka dhufan taasifaman. 87. Kun sababa kan kanatu taasisee bulchiinsa yeroo sanaa yookaan piraayim ministeerii yeroo sanaa afaan keessaniin fayyadamaa Finfinnee magaala keessanii koottaa deebi'aa jedhanii sababa kanarraa kan ka'ee dhufan. Iddaammoo as deebi'anii egaa bu'aan bu'eera saarbeetii kan jedhamus barsiisan ijaarame asis immoo mana daldala nigdi Itoophiyaa kan jedhamu keessas fuuldura sanaan kan dhaabbatee ijaaramu calqabee barumsana aadaaf ture mana aadaa fi Oromiyaa aadaa fi eenyu kan jedhamu taa'eenyuu fuulduratti iddoo amma baasiin dhaabatu sana fuuldura istaadeemii fuulduratti kan ijaaramu barumsana. Giddu gala aadaa Oromoo. Kanaaf egaa isaanis warra mayyama kenne nuyi fiton ta'ii koottaa deebi'aa warri jedhan nuyiif uummata keenya saba keenya deeggaruu fiton ta'ii jiraachuudha. Egaa achiin garagalanii 98 waldaan dargaggootaa Oromiyaan dhaabbate waldaa dargaggootaa kan akka ciman kan taasise ana yeroo sana warri innaa sana turan kan akka nama baay'eetu jira maqaan na dhibaa hundaa waamuu hin danda'u har'addoo guddaa jiru gargaarsa guddaa suurni naa godhan waldaa dargaggoota 98 bateedha badhaasa hin argitaa ambaasaadara jedhanii nama muudan ambaasaadara aadaaf afaan Oromoo ambaasaadara keenya ija keenya obboota maqaan naan jedhanii egaa hunda maqaadha hunna dhiba sammuu gogeessa jiru eebbifamanii jarri kun har'a iddoo gurguddaa jiru kantiibaa Wallaggaa kan ta'e jira Jabaa kan jedhamu Amboos kan ta'e jira iddoo gurguddaa jiru egaa kanaaf mudannoon kan biraa hin jira laata tarii akkam kan akka kunu ari'atamuu kana cuubeedhaan mana hanga manaatti dhufanii si waraanuu abaarsi jira kan nama bashannansiisu illee ta'uu danda'a tarii barattoota keessan irraa wanta si mudate akkasumas immoo waan nama gaddisiisus ta'uu danda'a. Egaa ani yoo nangaa jedhee yaadne hojii waaqaati tokko waggaa 29 barsiisa sammuun koo keessa hin jiru waaqni galataa argatu. Ganama bahee galgalaan gala jedhee yaadu naajjeesu. Buna illee naannoon dhugu. Buna dhuguuf buna jaaladha 4 kiiloo 6 kiiloo deemee dhugaa. Qomuun kooti nama sin qabu qoman deemu qoman nama nu maal amanu. Innumti keenyaas of wallaalaa Oromoo baay'eetu jira. Jarun wajjiniin kan afaan keenya balaaleffatu. Kanaafuu egaa afaan kun akkuma sanarratti argitan dhiigaanii as ga'e anis abbootii keenyarraa yoo fuudhe malee lafaan fuune kun immoo hojiirra uleennaan har'a nagaa argadhe 98 booda kun hunduu hafe. Waldaan dargaggootaa ijaaramanii na bukkee dhaabbatanii hin hafeennaan afaanis immoo hojiirra innaa oolu warri balaaleffatu luguun ga'u kan jedhu hojiirra oolu innaan deebisanii baay'ee immoo kan si ajabaayisu magaala Finfinnee nutu bulcha jedhee qindooyima yeroo sana qinijjiit kan jedhamu godina adda Oromiyaas kan jedhanan yeroo sana sababa kanarra yoo bulchan achuma jiddu galeessuma Piyaasaa fi Markaatoo bulchan malee godina adda Oromiyaa afaan Oromoon ta'a jedha bulchiinsi yeroo sana kanas hin irraanfadhu hojii waaqaas ta'a amma kun hunduu hin jiru. Ayyee wanti hafee jira
wanti hafee jira jettanii yaaddu wanti naasofne tarii yoo hin jiraanne karoorri keessan gara fuulduraa maal egaa sila calqaba irratti waan dubbadde tokko jira Oromoo yoo jenne maqaa namaati Oromtichi kun ijoollee lama qaba Booranaa fi Baarentummaa Booranni hangafa innis akkasuma ijoollee 5 qaba Baarentummaanis ijoollee 4 qabu sanatu baay'atee har'a miliyoonii 50 ol nuti karaa sareen cabsite waraabessi galaa jedha Oromoon karaa saree cabsite waraabessi galaa kanaafuu yaa ummata koon jedha yaa saba koon jedha walin qoodinaa godinaan tokko ta'a wal jaaladhaa sirna gadaa yoo ilaalle tokko amma 8 daa'ima 8 hanga 16 ijoolluma 16 amma 24 dargaggeessa inni dhiiraa dargaggeettiidha 24 hanga 32 ta'a qeerroodha ishiin dubaraa qarreedha sanarraa fudhatameeti qeerroo qarree kan jedhamu sanaan booda immoo abbootii seerummaa kan ilaalu 55 ol siifan eenyu jedha jaarsi kun maal hojjeta maal godha yoo jenne sirna gadaa sirriitti uummata barsiisa nama wallolee araarsa yoo wallolee araara buusa mee yaa uummata koo yaa saba koo walgaatii gama tokkotti yoo rakkoon jiraate rakkoo kana araaraan nagaanaa bu'u uummata koo walijeesu naafu Oromoon qabeenya isaa irratti abbaa qabeenyaa haa ta'u kan jedhu hunda keenya keessa jira qabeenyaan bal'aadha uummanni keenya akkuma dubbii weennii sana weenniin waan biraa nyaattee miti balleessitee kan duutu gogaa ishiitiif wareegamti duuti keenyas uummanni keenya akkasuma waan biraa keessallee galuu amma nu barbaachisaa miti yaa saba koo waliin qoodinaa kana ta'ee immoo yaa ummata jaarsummaa sadarkaa jaarsaa irra jirtu mee gadi bu'aa barsiisaa ijoollee mee gadi bu'aatii tokkummaan akka uumamu taasisa wantan dhagaa jiru gaarii waan hin taaneef gorsa kanan dabarsa yeroo baay'ee suman dabarsa kana yaa saba koo wal jaaladhaa yaa saba koo gadi bu'aa barsiisaa waliin qoodinaa kanan jedha dhaamsisin nu dhaamtan kana dhaamsisin nu dhaamtan kana kana nunis dhaamsa keessan fudhanneerra nama hojiirra oolchuu taasisuun jedha daawwattoota koo bakka bu'e gaariidha kan biraa kanarratti intala koo achi kaatee akka jirtu na gaafattee mana koo keessa jiraadhu kana dhuftee ilaaltee haalan keessa jiru haala jireenya kootii seenaa koo kan as qaqqabsiise kana na gaafattee waan jetteef baay'een isin galateeffadha. Galmeen fi malu dhufnee isin iyyafachuun dirqama keenya jennee yaadneeti. Gaariidha. Galatooma kan biraa dhaamsi gama barnootaatiin warra barachuu barbaadaniif fa'aa maal dhaamtu isaaniifis kan dabarsitan yoo jiraate. Ani yeroon barsiisu. Kottaa baradhaas yoo ta'e kottaa baradhaa jedha. Amma gaafa bultii 14 nan eebbisiisa caamsaa. Waxabajjii bultii tokko jechuun sani qabee barsiisuun hin jalqaba warri barachuu barbaade ijoollee miti kanan barsiisu afaan Oromoo baranna warri jedhamani kun Oromoodha kun Oromoo miti hin jedhani namni afaan Oromoo barachuu barbaadu balballi banaadha waa sadii keessan seenu amantii keessan seenu siyaasaa keessan seenu eenyummaa namaa kun Oromoo miti kan jedhu keessan seenu namni afaan Oromoo nan dubbadha afaan Oromoo nan barsiisa jedhe fedhuu qabu dhufee barachuuf balballi banaadha baalchi abbaa nafsoo bilbila koo qabatanii. Tole egaa nuti siin keenya bilbila isaanii bilbila keessan kan ittiin isin argatan hin barreessinaa fi asuma argatanii isiniif bilbilanii dhufuu ni danda'u. Ni danda'u. Tole kuni maal ture dhumarratti waa'ee kanaa haasofna ta'e tarii? Hin haasofnaa. Gaarii
yaadannoo adda addaa isinitti agarsiisuu barbaada. Kuni lidataa kutaa magaalaa lidataa irraa beekamu. Kana qofaas itoo hin ta'in 10,000 isinaaf kennan. Lidataa yeroo ayyaana irreechaa yaadeffatamu fulbaana jechuudha. Kanatti hundaa'e isaanis galateeffata. Ammumas immoo ol dabarsanii gara magaalaa 6 kiilootti kan dabarsan qindeessan isaan immoo kun immoo yoonuma barataa ta'ee suuraa keessan baay'eetu jira. Kana barattoota kootu naaf kenne yaadannoodha. Kun immoo ergaa gaarii of keessaa qaba. Jimmere taannash bihoon እንኳን ፍጻሜ እጅግ ይበዛል ከሚሉ barattoota koorraa ayyaana argatte. Kun suuraa baay'eetu jira. Naa eebbaa eebbaadhaan namooti gurguddoo ta'uu isaaniitu arguu ni danda'amu. Barattoota kan barattoota. Namoota gurguddaadha. Gurguddoo waan gurguddaa. Naa waan akkasii baratamu. Kunis akkuma jiru yaadannoo barattoota koorraa argatte keessa suuraa adda addaatu jira. Kana 2,000 bara eenyu magaalaa 4 kiilootti uffata kana naa bitanii jira malee natti uwwisanii gaafasuma uffata 4 kiiloo yoo jechuudha gaafa sadii jechuudha ammas jira. Kun immoo kuni warra warra kitaaba barreessan barreessitoota kitaaba naannoo Oromiyaati BBC irraa fudhatanii suuraa kana hojjetanii bifuma kanaan biraaf kennanii booda ergaa qaba dhiigaan kan barsiisan sun chookitoo ta'in waldaa barreessitoota Oromiyaatu ni kenna. Barsiisota yuunivarsiitii irraa eegaan isaanii mana galma Oromiyaa keessatti achitti sagantaa isaanii irratti argamee kana yaadannu. Kun barataa ta'ee kolleejjii ta'ee kun immoo kan naaf kenne ambaasaadaradhanii namootanii waldaa ሴቶችና ወንዶች ማነው ህፃናት ከንጀዳሙ ፊ ወዳረ ጎቶ ናኪኔ ኩንሞ በርሲሱ ጉባቻ ባነሶ ተሰጥ ወጋማ ባጅና በርሲሱ ቶ ጭሚና ኮ ከኒስ ከመነ ወንሳቱ ያደነው ጭናራ ከነሲሞ አዳፍ ቱሪዝምን በረክ ተሰጥ ሰገልተን ማነው ሰደተን ይሸማ ከሲቴ ሰደተን ጃ ወረቃ beekamtii cimaanaaf kenne kanaaf guddaadha. Kanas immoo Wallagga Yuunivarsiitiitti na waamanii maqaa Hayilee Fiidaatiin PhD ta'a mana barumsaa jedhanii cimaa jedhanii ergaa dabarse kan BBC fudhate dhageessisanii nama cimaadhaatti ciminaan jedhanii beekamtii naaf laateedha. Egaa beekamtii adda addaa baay'een qabaa. Kanas beekamtii barattoota koorraa naaf kennanii kunis aadaa ambaasaadara aadaa fi afaan Oromoo kan laatanidha. Waldaa dargaggoota Oromoo damee Finfinnee jedha. Kana fakkaata. Kennaa baay'eetu jira. Sa'aatiin qofa gara 8-9 mana jira. Wayyaas baay'eetu jira. Kan hin hodhaminuu lamatu ta'a. Kanaaf uummatuma keessanii maddi galii keessanii jechuudha. Jaalala uummataa nan qaba. Kun immoo horiin hin argamu. Keessumaa yeroo ammaa akkatti uummanni kun haa jiraatan karaa naan adeemsisan. Amma naani miilaan deemu achi gubbaa Faransaay Lagaansoonni fa'aa naani ol ba'u kanan hin yaadan ni raanfannu mucayyoo tokko fa'aa isin barbaadde yaani waggaa maali eenyu barannaan ka'e barattuu seentu malee jedhanii seenee bishaan malee inni dhugu waggaa 20 olii waan nyaata fidanii maal fidanii nyaatte waan hin yaadne Faransaay Lagaansoonni irraan dubbaa karaa naan darbu na deemsisan baasii irratti taaksii irratti hin kanfalu nama kanfalu buna dhugee nama kanfalu
kana horiidhaan hin argamu. Jaalala uummataa jechuun hin argamu. Jibbina uummataa immoo argitan. Horii namaa saamanii horii kuusanii fooqiidha ta'anii uummanni nama jibbe maal as ciisanii jaalala uummataa argachuu malan jedhu. Isin galate fooqii keessan ta'a kana keessa yaada kanan qaban uummata kootiif sabni uummata kootii mirgi uummata saba kootii eegamu keessi koo ijoollummaa kootii qabee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti mana obbo Tafarraa Tayeeraa yookiin immoo barsiisaa Tafarraa Tayeeraa dhufnee isaan iyyaafannee isa jirtu jennee isin biraa ga'uuf yaallee akkanaan gaammaatti daawwachaa kan ture. Egaan obbo Tafarraan seenaan isaanii jireenya isaanii baay'ee nama gaddisiisas baay'ee nama boonsas hojii gaarii hojii boonsaa hojii biyya guddisuu dhaloota guddisuu danda'udha kan isaan hojjechaa turanii ammas itti jirtu kanaaf egaa isinis kanarraa waa argattaniitu jenneeti yaannaa kabajamtoota daawwattoota keenya obbo Tafarraa argachuun barbaada dubbisuun barbaada nama kana argachuun barbaada yoo jettan lakkoofsa bilbilaa isaanii duwwaa 913 91 41 89 irratti bilbiltanii isaanii argachuu dandeessu. Akkasumas ammoo gargaarsa wayii taasisuufiin barbaada gatiidhuma geejibaallee yookiin immoo gatiidhuma shaayillee ani obbo Tafarraadhaa kennuun barbaada kan jettan kun egaa fedhii isaaniin alaa anatu isaan dirqisiisee kan maaliif homaa galii takka illee hin qabanii dhalootaaf biyyaaf akkasumatti aarsaa of taasisaadha kan isaan jiran waan ta'eef namoonni yaada akkasii qabdan immoo lakkoofsa baankii herrega baankii ni qabu baankii daldala Itoophiyaa 113041 duwwaa 2555 kanarratti baankii daldala Itoophiyaadha waan dandeessanii obbo Tafarraa cinaa dhaabbachuu dandeessu. Akkasumas immoo baankii Awaash herrega baankii Awaash duwwaa 134 86 63 99 40 duwwaa irratti immoo baankii Awaashiin argachuu yookiin immoo waan isaaniif yaaddan waa gumaachuu dandeessu jedheen egaa asumaan dhaamsa isiniif dhaama waan nu duukaa turtaniif galatoomaa kanneen maatii taatan nu duukaa turaa isiniin jenna yaada keessan nuuf qoodaa akkasumas immoo namoota iyyaafatamuu qabu yookiin dhaabbilee iyyaafatamuu qabu bakka kana dhaqaa abaluun nuuf fidaa jedhaati eeruu nuuf kennaa bakkee yaada kennamu irratti yaada nu barreessaa. Akkasumas immoo warreen haaraa taatan chaanalii kana subscribe gochuun maatii Finfinnee Multimedia ta'aa isiniin jedha. Har'aaf sagantaa keenya xumurree jirra. Nagaatti.